Kana Azaaba fuudhee dabarse. azaaba dabarsee jedhan. Subhaanallah. Dhugaadha, Rabbiin shirkii namaan araarama. Osoo beektu. Rabbiin waa hunda namaan araarama, shirkii. Ashamaa, harka fuune daawwattoota, hordoftoota qaqqaalee ilmaan Oromoo bakka jirtan maratti, salaamtaan teenya to'annarraa burqitee isin haa dhaqqabdu isinin jecha, arra maaliif amma Qaayidhaa fi Khadiir maaliif wal biratti arkamtan jechuun keessan hin oolamu. Wanni wal bira arkamnuuf gaa. Salaamtaan gaafadha na fuqa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa, ilmaan Oromoo kan addunyaa zamana jirtan. Salaamtaan teenya to'annee irraa kaatee isin biraa geessu jecha. Itti fufi. Asumaan daawwattoota, eegaa salaamtaa Khadiir qeebaltan booda, salaamtaa isin salaamne, salaamtaa nurraa qeebaltan isinirraa haa qeebalu. Isinis bakka jirtan maratti gartee gaa nutiis wanni harkaa ol qabnu ni beektanii, waan nu daawwachaa jirtan tanumarraa isin haasa'uudhaafi. Wanni gaarraa dubbii kaletti aansinee irra isin haasawaa as dhufneef, dubbii kale wanni harkaa isinii qabnu har'a, wanni harkaa isinii qabnu jechuu kiyya gaa. Laatu harkaa qabaa fi warra waan ajaa'ibaa. Waan isinii harkaa qabu dhaab waan fardiiti. Anarraan tana waan ati dubbii wal afaaniif fuune wanta goggoonuu miti. Daawwattoota kiyya, arraniin aare. Maaliif aartanii? Maaliif aarta? Maaltu si aarse yochuu keessan hin oolamu. Wanni hin aareef jaarsa gaa akkumaan fidetti hidhaa asuma jirra, manuma kana hidhaa jira. Namni mana hulaatti qollofanii deeman hidhumatti hin beeka. Kana gubbaadhaan jarri saayibban kiyya kun gaa gartee waraanni kiyya kun haada sokkotaan hin hidhee ture. An sokkota san irraa baasanii shanshalataan an gartee gaa guyyaa dalagaadhaan oola, abbaa ilmaaniiti. Guyyaa dalagaan oola, ganama subiidhaan nyaata isaa qopheessee fi nyaata bira kaayee deema. Kanaaf gaa daawwattoota, Khadiir, Khadiirumaan na bira taa'u kun, gurbuma na bira taa'u kanaatu laa namni kun dhuguma gara laaftaa naan jettan. Daawwattoota kiyya, an dhugaa garaan hin laafa. An garaan kiyya mujrima feete, garaan kiyyatti dilas itti cakkanuu san nan danda'u. Kanaaf daawwattoota, fuudheeti Khadiir shanshalata itti bitee magaalaa dhaqee isumaa jecha. An duraan sokkotaan hidhee taa'u jira guyyaa 5 kana geenye. Daawwattoota, shanshalata fuudhee shanshalataan hidhee, harka hudduu duubatti hidhee, guyyaa isaaniin bira oli jeeni deeme. Qonqoos itti kanne akka inni mana kana keessatti mumkin akka guyyaa dhiyoo shaanxaalee guurrate sana akka shaanxaan gurran akka waan Hawwattiin waan san godhee awliyaa maali? Jinnii isaatiin shaanxaan gurranne namni bira taa'uu qaba jeetiin bira kaayee deeme. Isa kaleedha irratti hojjete. Shanshalataan hidheeti hadiidaan gurbaa mudhii tana keessa dhahee. Ekaa gurbaan amma waa takka waan eega dheengaddammaas nu attaallalee wanta godhe dawaatti goone, waan shayxaana waa harkisanullee ni dhiise. Shanshalataan mudhii keessa dhahee hadiidaan Isaatu mudhii bara keessa waan dhahee naan jedhu cabse. isaan na haddadee bara. Gurbaan hin dubbatu. Qoonqootti kanneen Na jeenan. haddadee bara. Siif yaa maqayin ganaa. Nyaachisi obaasi. Rabbiinu nyaachisee nama obaaseeti. Nyaata kanneen feera nyaannee mandara bira irra. Laa, akkasin mudhii kutuu hin qabdu. Kanaaf daawwattoota kiyya, jaarsi kun hin dubbatu. Abbaa ilmaanii biyya namaa keessa jira. Asitti lubbuun namaa tuna gubaate. Dhugaa isin warri ajjeesaa jettanillee numa jirtan daawwattoota. Akkaataa itti ajjeesan qaban, fuudhanii bakka biraa geessanii bakka biratti onna godhan. Magaalaa tana, magaalaa wasaxa jira. Magaalaa tana keessa mudhii kutee qoonqootti kan ni eegi. Akka inni nu shawwanne eegi jechuudhaan, akka inni takkaa'uu gartee filima biraa nutti hin yaadne eegi jechuudhaaf bira dhiisee deeme. Hadiidaan mudhii kutee kunoo Khadiirummaan na bira taa'u kuni jaarsi hin dubbatu, hin nyaatu, hin dhugu, fuularraa banuu hayyeen ja'u jaa hanqa wayyaa hanqa gimdiin suuccuma isaa tanarraa banuu fi kanaa'u goggodhannee akka afaan hin jennu kanaaf hin dandeenye. Namichi ana osoo garaa laafuu hin ta'in foormiidhaan siyaasaa addaatiin akka inni dhabamu, akka inni gartee shira kanarraa dhaabbatu godhan malee isaan harka jiru, mana keenya keessa jiru, mudhii kutee kunoo dubbisii waa akka goote himiif. Laa An ana bakka kiniin kanarra godhee bara. wallolleetiin daawwattoonni nu yoo fedhe isa deeggarta ja'anii haa na komatanii malee an sheekan deeggaru. An namicha kana akhiratti hin jibbinne, yoo jibbansaa an akhiratti irraa mure du'a isaatiin illee niin fedha. Foormii akka itti kuchiifnu mala dha'uudha malee zaayir baanii akka Duuba qabaman akka kana itti nyaadhamanitti himi. ammaan As tan laabbatee deebi'ee bara. nuus nyaatee ifii wanna godha ibsiif akka wanna godha bakka kanarra wal loluun Bara keenya bara oolamuun. Ammaan tana bara Isin amma sira lubbuu keessaa hin baasaa waan gama kiyyaan. Lubbuu keessaan baasaa jira akkaan dheessanii lubbuma keessaa baasuuf hin deebi'a. Sa lubbuu keessaa baasuu boobe lubbuu namaati. Hamtuu feete yoo dalage Rabbi itti gaafata. Nuti immoo qixaaxu qabna malee ani boon beeku yaada Qixaaxoo ibsiif isaan daawwattoota goomi tolaan gama ta'e. Ibsiif Aboo dubbii kanaa. Gurbaan qoonqoo geessee gartee qoonqoon sun bara amma achi taa'u jirti. Qoonqoo fuudhee fi geessee gartee mee kan nyaata san nyaachuu didee boo ganaa gaafa san nyaadhamtan boodaan nyaata kana nyaata nyaadhaa jee nama na haddatu. Duba nyaa gaafa isin nyaadhamtu akkas nu godhu. Caltee hamman dubbatu. Haddatti barkatti inni si kaa'e jira argite irraan tana guyyaa irraan tana. Mee amma qe'ii manuma isaa kana keessaan jiraadha. Amata kanaan kuma yoon jiraadhe gartee mee amma qe'een hulaa mana isaa kana akkanatti harkaan tuquu waan danda'u jeete bakka ciisee nu haddatu jira. Bakka ciisu. Aboo an Khadiir Akka nama an bakka hirribaan kana irratti an bakka kana irratti lubbuu fiduu fi kanaa miti. Akkaataan goonu itti yaadee aqlii itti daballee aqlii itti cammarii aqlii teetitti aqlii ide foormiidhaan akka goonu goona malee aqluma duudaa nama ajjeesuu deemtu tanatti nama ajjeesan. Amma akkana keessaa kalaas naaf fuudhee bakka biraa geesseetiin gaa lubbuun gaafa kanaa keessaa baasee gartee miti anas qadiyyaa dabbaramee haasawu sababa isaatiin. Amma mee maali jira? Amma mee maali jira? Guyyaa kana maal Dayitee ilaaluu dandeessa. Ammaan dubbachuu hin dandeenye waa takka. Maaltu sin soqoysu? Bar guyyaa kana Waan dhufeetiin soqoysu daawwattoota guyyaa dhufeetiin dubbisee hin dubbatu. An akkana gootanii ja'a. Amma hanguma sanuu hafuura hin qabu. Amma akkasiimi. Ammaan daawwattoota kiyya amma inni naa himnaaniin viidiyoo asumarraa isinii eegalee inni naa himeetiin maalirra Deemi, jiraa deem, kunoo deem dhaqi ilaali maal jedhama. jedhama. Ilaalleeti. Deemi, atummaan Gurbaan kun dhaqi, yoo deemi, namni dhaqi ilaali. hidhameen, Waan yoo tanta'u namni gurbaanii. hidhameen beeku ana caltaanaan annatti duudhaa mana kiyya keessa natti duudhaa sin hayyamu fuunee batrooma geessinee bakka geessinu geessina malee ana asitti nam miidhuu keessanii sin Khalaas fuudheen sirraa Mee baasa, fiti fuudheen akka deema. goonu goona kottu dawaa barbaannee itti kennina. Wallaahi. Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillahi minash-shaytanir-rajim. Bismillah, auzubillahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillahi minash-shaytanir-rajim. Biyyoon achi sassaabatu. Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillahi minash-shaytanir-rajim. Ishi. Yaa obboleessoo. Arra bokokeetu ta'a kan namtichi maal dhiiroo. Sheekh. Sheekh. Sheekh Xaahir. Sheekh Xaahir. Sheekh Xaahir. Wa sheekummaa ta'e sirraa kutte amma olii sheekha silaasin jechuu baadhe wantiidha. Bineensi akka ta'e ho'i sosso'aa. Akkam goote isaa yoo namtichi alumaa goote kaa. Akkana du'a madda. Boo Sheekh Xaahir. Guyyaa Nyaata kana nyaachiftee nyaata kana nyaachiftee. Nyaata olu nyaata muka kana nyaata Mee? bifa argatu. Eh? Nyaata irraa nyaata bifa argatu. Nyaata gizee kamti kannite. Guyyaa kana afaan makriibaa kanaa ta'allee. Teephii kanoo asii fuudhuu nama hin dadhabde guyyaan fuudhu fuudhu. Itti caqasaa oole. Tasbiidhaas dhawaatuma oole asii. Maaliif wanta hin goone? Tasbii dhawaa oole asii teephiidhaan itti bareedee. Haala maaliif duuba haala akkamiin dhoyteeti? Amantiin itti deemu. Maqaummaan mana kanatti akka inni ganaa ilmaan hin guddifanne godhaa. Isaa tokko na jaa. Jeeti haddatee atillee ganaa akka ati ganaan horre gartee miti. Asara keessan guutuu gartee miti. Hammeessa waan Jaarsummaa kun. Boqummaan harkaa qabaame kun waan inni waan wanni inni harkaa Haddatti qabu adda. hundinuu barraa kutte harkaa. Ammas sammaleedhaas ammaantanaan jinnoota isinitti erga. Shaanxaa kanoo fuunee gubna. Shaanxaa Maaliif isaa tokko gara gargar malee tuquun dadhaban guyyaa kanallee. Tuqu. Duraan garagalee taa qaban. Duraan akkanas deebi'ee taa'u jira miti. Har'a keessaa waa guurratee kitaaba keessaa as keessaa guurratee gartee miti. Isaa kitaaba guure harka haada harka hin isa gartee miti. Firraa hiike haada sanis. Haadaan ani dheensa firraa hiika inni. Firraa hiike harka. Nyaatee fixee harka irratti firraa hiike. Jinnii isniitu waan kanarraa hiika. Maaliin hiite maati harka kana? Ana immoo harka Miilaa ol hiite. harka dhiiseetiifin miila shanshalatti biteetti. Shanshalata Qulfii shanshala. hundatti bitee. Illaa kun walumaa jette sanii si dhugaa shanshalataa fiddee miilaan isiite. Duuba miilaan. Jaarsi kun kan Miilaan miilaan jira. Hai, kitaaba isaa kan harkaan tuquu dadhabne. Kan booda deebi'ee olumatee tan akkanatti ol deebinee gartee mana kee kan harkaan tuquu yoo nu godhe. Akkam Hidhaa'uu jira maaliif duuba Guutuu hidhaa'uu jira. Hadiidaanuu maaliif dhoyta dur? Achi booda inni deebi'ee bareedaa. Hidhaa innummaan akka feetanii yoo nu dhoytan nuti hadiidaa hidha siin hin jenne nageenya jedha. Qaamni keenya kun hadiidaa. Mee akka feetan na ta'e waa tokko godhuu dandeenya. Aboo taayyaan san amantuu amane karama nagayaa amane jeetin karadhee dadhabna na dhayimee anumaa maali jira akkasittiin kaa. Amma maaliif hin dubbanne duba maaliif callisaa? Boo sheekh! Rafu jira boo maan jedha. Sheekh! Rafu jira beekas jala dide malee. Sheekh Xaahir! Waan guyyaa kana siin jechaa oolee beeka saniif didee jalqee gara rabbisee jira malee. Sheekh Xaahir! Keessa jirti maal lubbuu keessa jirtu ni beeka. Xarroo! Xarroo! Sheekh Xaahir! Taahir kamii miti. Xarroo! Miiloo akkamitti Sheekh hiite Abdiisaa. ammaan tanaati? A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Atiis bar musiibuma addaati naarisoo takka namni naarisoo waan fedhellee yoo ta'e rabbiin gaafata rabbii nu gaafachuuf ta'a. Waaqni nu dhiisu hin deemu isee waaqni nu ni gaafata. Waaqni nu lafa dhiisu hin deemu. Gaafachuu Isin qabna. makluunni wal hin miidhina anaa gaafata. Namticha rabbii gaafata. Duuba maan tana Qaanni atuma kana musiibaa maal akkana ga'u kana. Namtichi yaa maqaa ifeeti namtichi kun duuba akka ati dalagaa irraa mana kanatti ganaa ol Aboo intala takka jaan intala. Maqsa xiqqaa tokkoon siima yaa waan bakka kanarra wal fidneetiin wal fixuu teenya nummaan walitti deebinee jechuuf hin jiru. Nummaan karaa tokko jiru. Akkamitti yoo naan jette namticha intala takka maqsa xiqqaa tokkoon siima dubbii sitti hin dheeressu. Intala takka ta zinaa godhuu turte intala umrii sii zinaa godhuu turte. Intala umrii sii zinaa godhuu turte. Intala san intala umrii ibaadaa gootuu fi ta umrii sii zinaa godhuu turteetu duutee jenta ta umrii sii zinaa gootu tun. Ta zinaa gootu tun. Ta zinaa gootu tun. Kana intalti umrii isiidhaa gartee ibaadaa rabbii abuddu tun nama dhiixi jan reefka. Reefka dhiiti. Reefka dhiixi jan. Reefka isii kana amma ta duute tana fuudhanii dhiqi janii itti geessan. Intalti tun intala ni beekti intalti tun ollaadha. Intalti tun magaalaa isiin keessa jirtu tana keessa beek. Intalti tun intala tanaan umrii isii zinaa gootii meetteeti baxxeesii tana keessa osoo dhiqu jirtu bat goote jedhan baxxee tana keessa. Gizee kana bat gootu Subhanallah. akkana bat goote jedhan yaa ofii fuuf dhee cinaan if dhee yaa keenya dhukkube. Bismillah yaa akhi musiibaa teessaniif namicha kanaatu dadhabe. Xiyyaafuu wanni na dhukkubde yaa akhi. Osoon wanni himu jiru. Puh! Aboo kun namichi yaa akhi fitinaa qaba. Namtichi barsii dalagee jira osuma. Eetiin jira. Waatu as keessa na faca'e kam cidhaan akkana gooteef godhe. Dhagaye. Amma bakka kana keessatti intalti baxxee sana keessa bata hogguu gootu. Hoggusuma rabbiin subhaanahu wa ta'ala tokkichi arshiisa midhaanii harkaami. Qacam godhee malikal mawtiin dhuftee ruwee lat keessaa goote jedhan intala dhoyte tan. Ta umrii ibaadaa gootu ta osoo dhiqu jirtu dhoyte tan. Azaaba silaa isiin seentu san ibaadaa siisan rabbiin fuudhee tanaa dabarsee Ta dhaamte tanaaf. ta dhawamte ta umrii zinaa gootu tanaa dabarsee tana fuudhee jedhan namaan araaramu. Shirkiin rabbi biratti gartee taabota faa warra gabbaru kana rabbi cinatti rabbi jee warra gabbaru kana kun amma namtichi waayii waggodha. Waayii waggodhaa Shirkii miti ajjeesuun. Tanumaa'u Hanga takka duuba. akkaataa itti jeeftu qabda malee akkaataa itti jeeftu qabda. Inni yoo tawbatee karaa rabbiitiin deebi'e jee rabbiin ni araaramaaf. Rabbiin ni araaramaaf. Fedhu araaramuu fi malaa tana dalagaa rabbiiti rabbiif dhiifama. Hayyee innummaan kun. Isin ammoo yoo amane namtichi kun yoo amane beeyna dura amma torbaan tokko mokaa kan dura jiru. Namtichi torbaan tokko jala guutuu amanuu didee duuba asumatti manuma kee keessa taa'ee kakka yee si haddadaa jiru. Yaaba maalumaa ulaatan dadhaba. Eenyu moo? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namaaf araaramuun ni mala. Duuba ati namtichuma gartee torbaan tokkichaa kana guutuu manuma kana keessa taa'ee suba kana gartee suba kana jenne gana ammaqeen na qabee miti gana ammaqeen na qabee jee takkaa fittiin gaddine jee asisiidha jechaa oolu guyyaa lama kan hin bira taa'u jiru guyyaa tokko gartee miti raammanni tokko keessa hin jirre ka guyyuu asuma taa'ee siidhaa jechaa oolu akkam godhette duuba hayyi ammaqeen yaaba si boojee eenyuuf deema nama si boodarra jiruuf deema. Hayyi jara mana gaalaa keessa ergite hachi gartee namni magaalaa sun guutuu irraa ayyaa ertu kan jara kana galchi hayye boo jarri gartee jarri harka kiyya kana keessa jiraan ganaa warrummaan sunuu harka kiyyatti hin galchuu ta'a warrummaan itti ergisan hundi waan keenyaan ganuu kafalanii jara kana abadan nuti numaan galchuu haqa keenya nukkannaa jechuu jira. Hayni keenya maallaqa nuti samii irraa hin Maalitti buufnu. kan inni Maallaqa samii irraa hin roobnu. Dooraara barbaannaa nuti dalagaadhaa nuuf. Atis deemaa dalagadhaa jedhanii dagaatanii dalagatanii deemaa dalagadhaa jedhe. Naattanii dalagaan dhabinaa. Adiinni maka mana san ta'u kaa ati dhoyteen kun. Hadiisa karaa lama. Yaboo adiida kana ana adiida kana ofirraa agarsiiseetiin namtichi guyyuu asii waan hatte itti gaafatama akka ati fudhattu si godha. Itti gaafatamanii boroda qadiyyaa naas seenaa inni tuu keessaa baasee asumatti keessaa baasee achi booda itti gaafatamummaa fudhadha. Ayi osuma inni duwin itti gaafatamummaa fudhadha lubbuun keessa itti yeroo beekaa sasee ciisa malee. Ni arkuuf ta'a ganaadha. Ayi inninis du'ee awwaalamee anis qadiyyaa san seenee mana hidhaa san ta'a malee. Hai. Amma hadiida kana marra achi jabeessite kanaan dhoyte. Irraa hafa amma kun. Eessa keessa dhoyteen boo hadiida kana? Kanaaf jee waa takka hin ta'u bara. Eessa keessa dhoyteen? Akkanatti yoggaa inni akka feetan hin dhabe yoggaa edee akkasa dhiitu san ansararra dhaabbadhee hin deemu. Anniitu haadhiitu niin dhiitaa kaleessu maaltumaan oole. Laakiin akka inni miidhutti akka inni miidhamu. Namtichi anaafoo maal yaaddan tuu mana kiyya kana keessa nama jettanii anaafoo maal yaaddan hogguu giseen anaafoo maal yaaddan. Naasiraa baasa hadu'a hoggaa du'a naasiraa baasa. An borgonama haakima asirraa geessitanii haakima geessitanii namicha kana fayyaa isaatiin takka mootummaa qeebalchiisa takka batrooma bakka namni nama agarre geessaniituma achitti amansiisanii nu godhanii mana kiyya kanattis amanuu hin deemu. Namichi qoonqoostiin kannaa jiraami mana kanattis amanuu hin deemu. Asuma nyaatee asuma taa'ee nyaatee bakka feetanii haakima narraa geessisu. Asuma taa'ee si Khadiir Khaan inni osoo hojii jira. Inni hin jiru. Guyyaa kun mana keessa isin dhiisee deeme dalagaa abbaa ilmaaniitti asi.